Abiyyi fi bara Abiyyi. Arraba kan kee qarattee waggaa lamaaf walakkaa Oromoo koo gowwoomsitee siitu galche mana yakkaa. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Wallaggaa keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Gujii keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Walloo keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Booranaa keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Harargee keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Dirredawaa keessatti gatti. Sobdee nu burjaajessuuf gooftaan uummata jetti qeerroo koo abbaa haqaa Harar keessatti gatti. Afaan kan kee damma gootee ilma abbaa gadaa ofiin jetta warra haqaaf jecha falmatu shororkeessaa jettee ketta. Afaan kan keen dubbattee waan hin taane odeessita, dubbii hin taane dubbattee soba dhugaa fakkeessita. Murtii takka hin qabdu maaliif calliste garuu ilaalcha kee kan shiraa Oromoon koo haa baru. Afaan kee dhadhaa gootee saba qulqulluu sobdee haati qeerroo hiyyeessaa ijji ishii dhiiga cobdee. Ammas dubbii siyaasaaf nu sobuuf gadi baate girrisaa Oromoo gidduutti goota Oromoo taate. Ati garuu akkuma aangoo argatteen maqaa nafxanyaa kaafte seenaa Oromoo dhoksitee kan nafxanyaa ol baafte. Dubbii afaan kee ilaalee inni siin jedhu goota dhugaa waa namaa miti dhugaan siin jedhaa oota. Gantuudhaan goota jedhee hin yakku dhiira maqaa afaaniin dubbii kuulee siitu balleesse haqa. Arraba kan kee mi'eessitee fuutee figde dubbii lakkuu nageenyaan fida ofiin jetta osoo Oromoon si shakkuu. Jijjiiramni hin jiru bara Dooktar Abiyyi Oromoon dhumaa jira diigamaa jira biyyi. Bara Abiyyi. Bara nama bituuf figdan aangoo dheereffachuuf jecha bara abbaa haqaa ukkaamsitan gantuu keessan hayyuu gochaa. Bara akkasii keessa teenyee haqa keenya falmanna dhugaa jirtus dubbannee saba keenyaaf hojjanna. Waan feetan godhaa malee abbaan haqaa hin kufu harreen akka fedhetti hallaakee yoo fedhees haa dhuufu. Harreen akka fedhetti hallaakee yoo fedhees haa dhuufu. Fuuldarri keenya KFO wajjin bilisummaadha.